Haleluya. Mee Waaqayyoon galateeffadha. Yesuus gooftaa. Kutaa keenya irra dhaabbadhee waan gaggabaabaa walii wajjin ilaallee gara kadhannaatti yoo dabarre gaarii maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Mata dureen keenya Yesuusitti gammachuu guutuu qabaadha. Yesuusitti gammachuu guutuu qabaadha dhaate qabadha. Yesuusitti gammachuu guutuu qabaadha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Faarfannaa boqonnaa 47 tokko kaasee hanga sagalii yoo ilaaltanii waa'ee gammachuuti. Akkamitti namni gammade tokko namni baay'ee gammade tokko akkamitti akka gammachuu isaa ibsatu qaba jechuudha. Maal jedha mararoodhaan faarfannaadhaan mee Waaqayyoon ol qabaa galateeffadhaa jedha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Asitti immoo Yesuus Kiristoos farda irra taa'ee gaafa harree yaabbii taatu tokko irra taa'ee gaafa gara isaanii dhufu Hoosaayinaa jedhanii yeroo isaanitti ulfeessantu jira. Yeroo isaanitti galateeffatantu jira. Maqaan Waaqa keenyaa eebbifamu. Gammachuun maali kan jedhu irraa kaanee waan muraasa ilaallaa ergaawwan keenya sirriitti qabadhee waan jiruu fi siin biraan hangaa. Gammachuu jechuun maal jechuudha? Gammachuu kana karaa lama kaa'e. Gammachuu akka biyya lafaatti fi gammachuu kan afuuraa yookaan kan kiristiyaanotaa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Ammatu namni tokko nu gaafate waa'ee Yesuusitti gammachuu guutuu qabaadha. Waa'ee Yesuusitti dhufuu dandeenya. Garuu inni guddaa maalidha? Gammachuu jechuun maal jechuudha? Gammachuu jechuun maal jechuudha? Amma fakkeenyaaf waan barbaanne tokko argachuun nu gammachiisuu danda'a. Kun amma gammachuu ta'uu danda'a. Gammachuu jechuun waan barbaanne tokko yoo argannedha. Garuu gammachuun kana ta'uu danda'a. Yookaan immoo waan feene tokko fudhachuun gammachuu ta'uu danda'a. Kana qofaa miti jechuudha. Hiikaa baay'ee qaba. Gammachuun akka biyya lafaatti waan barbaannee fi waan barbaachisaa jedhamu hunda qabaachuudha. Waan addunyaa kanarra jiru, waan addiiree torbarra jiru yoo qabaanne meebii gammachuu dandeenya. Gammaduu dandeenya akka biyya lafaatti. Waan feetu argachuun gammachuu jedhamuu danda'a. Gammachuu guutuu jechuun garuu maal jechuudha? Biyyuma lafaa kanarratti iyyuu gammachuu guutuu jechuun maal jechuudha yoo jettan akka kottaan akka nu badhetti waan inni tokko argachuun gammachuu guutuu miti. Waan inni tokko yoo arganne xiqqooma ishee gammada. Garuu gammachuu guutuun isa kamidha beektu? Waan inni caalaatti yoo arganne gammachuun keenya guutuudha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Hamma nan argadhe jennee yaadne caalaatti wanti sun yoo nu ta'e akkamitti akka gammachuu keenya ibsannu beeku. Hamma inni olitti waan nu ta'u gammachuu guutuudha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaa. Okay, itti deemaa jirra. Hamma hawwine yookaan immoo hamma feene caalaatti qabaachuun gammachuu guutuudha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Amma fakkeenyaaf namni tokko waan tokko sii godha yoo nu jedhe adda baasee wanticha yoo maqaa dha'e wanta jedhe sana yoo nu godhe hin gammanne. Wanta jedhe sanatti dabalee wanta nu yaadii yoo nu godhe garuu gammachuun keenya baay'ee ta'a. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Karaa Kiristoos nuyi gammachuu irraa hafaa qaba. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Gammachuu guutuu jechuun gammachuu hin daangeffamne jechuudha. Gammachuu hin daangofne jechuudha. Gammachuu hin daangofne jechuudha. Akka kanatti ibsuu dandeenya jechuudha. Akkuma biyya lafaattuu gaafa laallu gammachuu maalidha beektu? Waanuma inni tokko caalaatti yoo arganne waan inni yoo arganne hin gammannu jechuu koomiti. Hin gammanna garuu waan inni caalaatti yoo arganne baay'ee gammanna jechuu kooti. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Okay, akka kiristiyaanotaatti gammachuun addunyaa afuuraa keessatti gammachuun maali yoo jenne gammachuun keenya akka kiristaanotaatti maalidha? Yesuus Kiristoos qofa. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Mee gammachuun koo Yesuus Kiristoos jedhame? Jedha ani Yesuusitti nan gammada jedha. Qabaachuu miti, dhabuus miti. Inni kun Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos immoo waan hundumaa tusa keessa jira waan ta'eef. Gammachuun kiristaanotaa yookaan immoo akka addunyaa afuuraatti gammachuun keenya waan barbaanne olitti argachuu irra caala jechuudha. Laasni galee. Gammachuu guutuu isa biyyi lafaa qabu kanarra caala jechuu kooti. Biyyi lafaa waan eegee tokko nuyi akka namaatti waan eegnu tokko caalaatti yoo arganne hin gammanne. Gammachuun Yesuusitti qabnu garuu gammachuu guutuu isa biyyi lafaa jedhu kana garas hin caalaame. Mee ameen jedhame. Jalallee Waaqayyoo ta'u. Isa kanarra caala. Haleluuyaa. Sababiin isaa Yesuus waan hundumaa keenya. Gammachuun keenya Yesuus Kiristoos sababiin isaa Yesuus immoo waan hundumaa keenya. Waan biyya lafaa kana waan aduu gaditti namni gammaduu dandeenya. Ammayyuu wanti akka biyya lafaatti yoo arganne wanti nutti tolu jira. Garuu immoo Yesuus Kiristoos waan hundumaa keenya. Inni immoo waan hundumaa of keessaa qaba. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yesuus waan hundumaa caalu. Jecha kana waliin jedhame. Yesuus jedhame. Waan hundumaa caaluudha. Yesuus waan hundumaa immoo caaluudha. Kana caalaa maal godhare gammachuun keenya isaan daangaan qabu. Karaa isaa daangaan qabu. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Karaa tokko nutti ho'ee karaa tokko immoo nutti hin qorru. Gammachuun isaa daangaan qabu yeroo hundumaa isa kana. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Sababiin isaa garbichi Waaqayyoo Phaawulos maal jedha beektu sin? Kiristoos nagaa keenya. Qabeenyi nagaa keenya jedhu. Nama qabaachuun nagaa keenya jedhu. Fira qabaachuun nagaa keenya jedhu. Maal jedhaa?
Kiristoos nagaa keenya. Efesoon boqonnaa 2:14 irratti maal jedha beektu? Kiristoos nagaa keenya akka ta'e dubbata. Kiristoos nagaa keenya akka ta'e sirriitti gadi qabee dubbata jechuudha. Ilaala namni yoo nagaa qabaate hin gammadu. Kiristoosidha maddi gammachuu keenya jedheera jalqaba. Kiristoos immoo nagaa keenya. Erga inni nagaa keenya ta'e gammachuun keenya maalidha? Irraa hafaadha jechuudha. Isa guutee taa'u qofaa miti. Isa guutee irraa hafu. Haaleluyyaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Qabeenyi keenya, warqeen meetiin keenya, ulfinni keenya, simboon keenya, firri caalu keenya Yesuus. Mi'aameen jiraa sagal. Yesuus maan qabna waan hundumaatti. Badhaadhummaan hundumtuu Yesuus keessa dhokatee jira. Qabeenyi hundumtuu Yesuus keessa dhokatee jira. Namni Yesuusitti gammadu yeroo hundumaa abdiin saaraadha. Itti adeemna maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Maqaan Waaqa keenyaa gibbii jabaadha. Ameen. Qolaasaas boqonnaa 2:3 gaafa laaltan badhaadhummaan ogummaa fi beekumsa hundinuu isa keessa dhokfameera. Waa'ee Yesuus Kiristoos. Waa'ee gammachuun dubbachaa jira. Gammachuu guutuun biyya lafaa kanarratti Yesuus Kiristoositti qabamudha. Yesuusitti gammachuu guutuu qabaadhu waan jedheef kan qaba waan ta'eef sagalee Waaqayyoo walii wajjin dhaggeeffachaa jirra. Xiimooteewos isa duraa boqonnaa 6:19 maal jedhe beektu isin? Badhaadhummaa isin walitti hin qabattudha. Badhaadhummaan keenya gammachuun keenya immoo Yesuusuma Kiristoosidha jechuudha. Yesuus Kiristoos waanuma har'a nu gammachiisee bor nu biraa dhabamu miti. Waan yeroo muraasa nu biratti hafee nu biraa hafu miti. Sakkasii miti. Yeroo hundumaa gammachuun keenya isa ta'e isadha waan ta'eef maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Gammachuun kiristaanotaa yeroo hundumaa guutuu. Sababiin isaa hamma eegnee olitti eeggachuudhaan kan arganne qabna waan ta'eef. Gammachuun keenya maalidha? Yeroo hundumaa guutuu. Amma nuyi hamma akka eeggannetti warra eeggatee Yesuusin argate iyyuu miti nuti gaafa laaltan. Nuyyuu eegganne isatti nu barbaachisa. Sirrii miti. Amma fakkeenyaaf biyya lafaa keessatti waan eeggannu tokko yoo arganne hin gammanna jedhe. Waan eeggannu tokko caalaatti immoo yoo namni waan nu godhe hin gammannaa jenna. Yesuus Kiristoos garuu gammachuu keenya kan inni irraa faa godhe isinitti immoo Yesuus Kiristoosin nu eeggannee miti. Isa tokko akkasumatti ofii isaan of kenna. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Gammachuun keenya isa kana harka keessa walitti buusaa Waaqayyoon galateeffata. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Hamma eegne olitti argachuudhaan gammachuu arganne miti. Hamma eegne olitti hin eegganne nuti jechuudha. Otuu nu hin eeggantiin akkasumatti gara keenya dhufe. Kanaaf gammachuu keenya irraa hafaa godhe Yesuus. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Nuti waan tokkollee otuu hin eegin wanta inni nuuf ta'e gammachuu guutuuf irraa hafaadha. Wanta inni nu godhe otuu nu hin eeggate. Yesuus gooftaadha. Maqaan isaa eebbifamu. Maal jedhaa? Amma Yesuus Kiristoosii harree yaabbiirra akkana inni taa'e Zakkaariyaas boqonnaa 9:9 irrattidha. Wanti barreeffame akka dhugomuuf. Malee Yesuus Kiristoos ikkoo dhimma ilma namaa qaba. Namoonni baay'een kutaa kana gaafa lallaban hin dhageessu. Harree sanarraa arga bu'ee booddee waa'een harreen sun gara isheetti deebite namni hin beeku jedhu. Hin dhageessu isinis yoo dubbistan harreen suni erga Yesuus irraa bu'ee booddee eessa dhaqxe yoo jenne intini Yesuus Kiristoos dhimma namaa qaba. Maaliif harree filate yoo jettaan wanti barreeffame akka fiixaan ba'uuf. Gad of deemsee gara keenya dhufuudhaan malee inni dhimma ilma namaa qaba. Dhimma keenya qaba. Mee Yesuus dhimma koo qabaadhaan? Kana bakka dhimma namaa qaba. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Haaleluyyaa. Dhimma uumama kanaarraa warri isa fakkaannu kana dhimma keenya qaba. Haaleluyyaa. Gammachuun keenya kanaaf guutuudha. Otuun sana eeginnuu dhufe. Fakkeenya wanta eegne tokko namni irraa yoo hir'ise gammachuun keenya sirrii miti. Nyaanatti gudufina akkasitti isin ennenna. Wanta inni fidee dhufe immoo akka nu enne yoo ta'e bakka naa jiraadhu galatuun enna. Yesuus Kiristoos warra mee fagoo nuyi maal turre? Isin dur maal turtan? Dukkanaa duutanii turtan. Karaa hafuuraa du'oo turtan jedha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Inni immoo dhufeetu haafuma saaqachaa dukkana hamaa keessaa dhufee harkisee nu baasa. Kana caalaa maal gammadan? Mee gammadaame? Mee gammachuu keessan dhageessisaa? Faarfannaa fudhatan harka keessa walitti dhufuusaa gammachuu dhageessisaa? Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yesuus gooftaan ameen. Efesoon boqonnaa 5:8 maal jedha beektu isin? Isin dur dukkanaa turtan jedha. Waa'ee durii haasaa, waa'ee keenya sanitti hima, waa'ee gammachuu keenya maaliif Yesuusitti gammannaa? Dukkanaa turre. Waan tokko karaayyuu hin beeknu ture. Isa eeggachuudhaan warra ta'uyyuu hin turre. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Isuma gara keenya dhufe malee nuyi warra afuratti iyyuu duunee turre. Efesoon boqonnaa 5:8 isin dur dukkanaa turtan amma garuu karaa gooftaa iftaniitu. Haaleluyyaa. Amma garuu isa kaleessaa dubbatee amma garuu akkasitti bareennee ta'e. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Sabni keenya amma Yesuus Kiristoosin fayyisaa lubbuu isaa godhee fudhatutti waan baay'eetti waaqeffachaa ture, waan baay'eetti gatii kaffalaa ture beektu miti. Ifti keenya inni sirriin isa kana. Gammachuu keenya kan iddoodhaan geessu. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Qolaasaas boqonnaa 1:21 ariifachaa kan jiru beekaa. Isin dur hamaa yaaduu keessaniin
hojjechuu keessaniinis orma diina waaqayyoo taatanii turtan jedha. Hamaa yaaddanii immoo hamaa waan yaaddan sana immoo hojjettu. Kolaasaas 1:21 nubbisa. Kolaasaas boqonnaa 1:21. Maaliif Yesuusitti gammachuun keenya guutuudha jedhee dubbachaara. Maaliif isatti gammannaa maaliif maddi gammachuu keenya tokkoffaa Yesuusiin ta'e wantoota amma dubbadhe jechuudha. Isin dur dukkanaa'uu turtan jedhamtire amma garuu karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin iftaniittu kana jedhu Efesoon 5:8 qabachuu dandeessu. Kolaasaas 1:21 immoo isin dur hamaa yaaduu keessaniin jedha. Yaaduu qofa ammoo miti. Hamaasa yaaddan sana hojjechuu keessaniin jedha. Orma turtan. Waan na bari'u maal jedhaa? Diina waaqayyoo turtan. Maqaa waaqayyoo eebbifamu. Isanii turre sana jechuudha. Kanaaf gammachuun keenya yeroo hundumaa nutti dhaga'ama. Garuu amma immoo isatu fira isaa nu godhata. Dhiigaan firoomne. Haaleluyyaa. Dhiigaan firoomne ame. Mi'aani dhiigaan firoomne dhaame. Dhiigaan firoomne. Inni nu dhufe miti. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Tu akkasumatti nu dhufe gara keenya. Maqaa waaqayyoo eebbifamu. Gammachuun keenya guddaa ofirratti argine bakka. Gaarummaa isaa, arjummaa isaa ofirratti argine. Kanaaf gammachuun keenya daangaan qabu. Roomee boqonnaa lakkoofsa 17 isin dur garboota cubbuu turtan jedha. Waa'ee waan keessa turre. Waa'ee Yesuus Kiristoos tokko keenya keessaa baasetu tuun sinitti himee sin gaggaafadhe waan baay'ee natti himtu. Galanni isaaf haa ta'u. Akkasumas ta'uu ulfaatu Hoosaa'inaa ilma Daawitiif. Akkuma isaan jedhan sana. Haleluya. Gadoo deebisee Filippos boqonnaa nama ganaa laallaa. Gadoo deebisee nutti dhiyaachuudhaaf jedhee nu ta'ee dhufe. Ulfina abbaa wajjin wal isa qixxeessu qaba. Anaaf siif jedhee garuu gadoo deebisee dhufe. Harree yaabbii irra taa'uun ikkoo gadoo deebisuu isaa agarsiisa. Malee biyya sana keessa farda dhibee jechuu qofti. Uumama harka waaqayyooti miti harree. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Gadoo deebisee jechuudha. Nama ta'e bakka waan hundumaanis nama ta'e argameera Filippos keessatti. Waan hundumaanis waan nama dhibu ergamoonni fuula isaa arguudhaaf baay'ee fuula isaatti siquu hin danda'a. Garuu inni anaaf siif jedhee maal godhe beektu ergamoota gadi ta'ee ture. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Galanni isaaf haa ta'u. Ulfina isa guddaa sana gadi dhiise. Yesuus keenya bara baraan gooftaadha. Gammachuu guutuu jechuun gammachuu yeroo hundumaa haalotaan hin daangeffamne jechuudha. Gammachuu yeroo hundumaa kana baay'een keessan beektu. Keessumaa Tesaloniqee keessa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 16 gaafa ilaaltanii jecha gabaabaa jedha jechuudha. Yeroo hundumaa gammadaa xumuru jecha sadi. Yeroo hundumaa gammadaa. Filippos 4:4 isa amma boqonnaa lamarraa illee nuu kennameera. 4:4 irraa immoo yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa jedha. Gooftaatti hin gammannu taanaan gammachuun keenya natama waan ta'eef yeroo hundumaa gammadaa dheetu ammas irra deebi'een jedha. Maal godhaa jedhamas gooftaatti gammada. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Nama sin bira jiru harka qabaatee yeroo hundumaa gooftaatti gammadee. Ammas irra deebi'een sitti ma gooftaatti gammadee naan. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Haaleluyyaa. Gammachuun nuyi gooftaatti gammannu yeroo hundumaa haalotaan kan fudhatamu miti. Irraafaa. Yaaqoob boqonnaa 1 lakkoofsa 2 qorumsa garaa garaatiin ilaalamuu yommuu isinitti dhufu gammachuu guutuutti fudhadhaa. Gammachuu jechuun Yesuus Kiristoos waan barbaachisaa manuu godhee qorumsi dhibamee miti. Waan hundumaatti sababa Kiristoosiin waan nurra ga'e itti gammaduu qabu. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Yaada kana qaba. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 2 irratti inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf jedhee fannoo irratti du'uu isaatiif yeelloo isarra ga'e hoomaatti otuu lakkaa'in obsaan fannoo irratti du'uu hin danda'e. Ergasiis gara mirga teessoo waaqayyoo taa'e. Inni maaliif? Maaliif inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf jedhee amma nuti qorumsaan ilaalamuun ikkoo gammachuu guutuu qabaachuu keenya ibsa. Mee Iyyoobiin fudhadhaadha. Barreessaanii Ibroota tokko Yaaqoob 5:11 obsa qabeeyyii jechuun warra gammachuu qabanidha. Waa'ee Iyyoob kaasaa waa'ee baay'een keessan beektu. Garuu maalidhaa? Yesuus fakkeenyi keenya. Yesuus rool moodeliin keenya waan ta'eef maal jedhaa? Inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf jedheedha. Gammachuu fuula Yesuus dura jiru Waaqayyo abbaa bira taa'uudha. Teessoo isaa sanatti ol ba'uudha. Har'a yeroo qoramnu jireenya bara baraa akka qabnu beekuu qabu. Ameen haleluuyaa. Isa kanadha gammachuun keenya guutuu kan inni ta'u. Gammachuu isa fuula keenya dura jiru sana beeknee obsuu qabna. Kun gammachuu guutuudha. Rakkinni keenya si'anaa kun ulfina sana mul'ifamuu sana wajjin gaafa wal bira qabamee ilaalamu walii wajjin deemuu hin danda'u. Ulfina jechuun caala waan ta'eef maqaan waaqayyoo eebbifamu. Obsaan akka dandeenyu waaqayyo immoo nu haa gargaaru. Haleluuyaa. Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 21 maal jedhaa? Gammadaa isin amma kan beeloftan quufuuf jirtu. Gammadaa isin amma kan boossan kolfuudhaaf jirtu. Gammachuun keenya guutuu haa ta'u. Yeroo hundumaa Yesuusin qabna waan ta'eef maqaan waaqa keenyaa bara baraan eebbifamu.
Egaa gammachuu guutuu isinitti beera. Gammachuu guutuu Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuu qaba. Gammachuu guutuu jechuun Yesuusitti gammaduu. Waan biraa wanti nu gammachiisu hin jiru. Addunyaan kanarraa miidiyaan nagaa gadhiisu miidiyaa Yesuus qofa. Wanta nuyi dhageenyu baay'een isaa kan gammachuu keenya haa ta'u. Baay'een keenya. Namni gammade immoo gooftaadhaaf hojjeta. Waan ittiin baasee gammachuu isaa ibsatu of qusachuu hin danda'u. Gammadeera taanaan of kenna jechuudha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Egaa akkuma gammachuu guutuun jiru gammachuu hir'uunis jira. Isa kana dubbadhee qabxii arfan tokko yookaan shanan tokko dubbadheetanii Waaqayyo walii wajjiniin kadhan. Yesuusitti garuu gammachuu guutuu qaba. Akkuma gammachuu guutuun jiru gammachuu hir'uunis jira. Maarqos boqonnaa 4:16 na dubbiftanii wangeelaawi. Maayikii qopheessii fi afur kudha ja'a. Lafti dhagaan fakkeenya warra dubbii garaa isaanii keessatti facaafamee yommusuma isa dhagaan gammachuudhaan fudhataniiti. Isaan akka biqiltuu hidda gadi fagoo hin qabneetti yeroodhaaf hin dhaabatu sababii dubbichaatiif rakkinni yookiis ari'atamuun yommuu ka'u garuu achumaan hin gufatu. Maal jedha? Bakka kana baay'een keessan beektu. Angaruu kana naqee waa'ee gammachuu guutuun akkuma jiru gammachuu hir'uun jira. Gammachuu hir'uu jechuun maal jechuudha? Kana irratti xiqqoo haasa'uun barbaada. Amma kana ariifachaa akkan ture beekama hin ta'e. Maarqos boqonnaa 4:16 Yesuus Kiristoos maal jedhe beektu? Fakkeenyaan bartoota isaa barsiisaa ture. Maal jedhe? Namichi tokko sanyii facaasaa jedhe. Bartoota isaa barsiisa. Sanyii facaasaa sanyiin harka isaa keessaa bahu garuu iddoo afur bu'anii jedha. Tokko karaa bukkee bu'an. Lammaffaan lafa dhagaarra bu'an. Inni sadaffaan qoraattii keessa bu'an. Inni dhumaa garuu lafa gaariirra bu'ee dubbata. 4:16 irratti gaafa laaltan immoo fakkeenyi sanyiin lafa dhagaarra bu'ee namoota yeroo dubbii sagalee Waaqayyoo dhagaan gammadan. Argitanii gammachuu hir'uudha jechuudha. Gaafa kutaa sana dubbiftan hin xumura jechuudha jechuudha. Amma fakkeenyaaf mee tokko tokkoon ani kutaa kana arfansaa waa'ee sanyii karaa bukkee dhagaarra qoraattii keessa lafa gaarii kana xiqqoo dubbachuu yaala. Isa jalqabaarraan ka'a. Sanyiin inni jalqabaa eessa bu'ee? Karaa bukkee bu'e. Karaa bukkee bu'e waan ta'eedhaaf karaa bukkee dhalaala baay'ee saaxilamaadha jechuudha. Karaa bukkee jechuun namni karaarra deema mitiire waca baay'ee jira jechuudha. Wanti baay'ee natuu danda'a jechuudha. Waan karaa bukkee bu'eef jedha yommusumaa jedha. Seexani maal godhe? Dubbicha isaan keessaa fuudhee jedha yommusuma. Ilaalames. Fakkeenyaaf amma waldaa keessa unu dabalatee yeroo dubbiin sagalee Waaqayyoo dhaga'amu namoonni kana gidduu jira bakka kana arfan gidduu jira inni kenna. Isa dhugaa Waaqayyooti kana gidduu jira. Karaa bukkee qoraattii keessaa fi lafa dhagaa biyyoo gaarii. Ameen haleluuyaa. Waaqayyo lafa gaarii sinaa godhu. Ameen. Eegaa maasii Waaqayyoo irra qotu eenyudha? Eenyudha? Ana dhabitire? Isini dhabitire? Lafa gaarii haa ta'u. Yeroo sana gammachuudhaan dhagaan garuu otuma hin turiin simbirroonni seexanaa keessaa funaananii. Argitanii? Yommusumaadha waan nama dhibu. Akka jechuun koo ammumatu lallabaamaa jiru namni sagalee Waaqayyoo kana sirriitti duukaan jirre jiraachuu danda'a. Ammuma sa'aatii kana. Aziis taa'e. Ammuma jechuudha. Ammuma suma kana jechaa jira. Sa'aatii kana. Kun jira waldaa keessa. Kana sirriitti beekaasa. Namoonni waanti isaan garuu wangeelli kun waldaa keessa jiru yommuu suma fudhatan bakkaasaa warra karaa bukkee jechaa jira. Sanyii isaa karaa bukkee bu'e. Inni lammaffaan immoo maalidha beektus sanyii isa dhagaarra bu'e. Isaan immoo maalidha? Lafti dhagaa yommuu dubbii Waaqayyoo dhagaan maal godhan? Gammadaniiru. Ilaalame waldaa dhumnee gaafa dubbii Waaqayyoo dubbatamu akkam ta'a keessi kee? Baay'ee gammanna. Baay'ee gammanna. Lafa dhagaa beektu. Lafa dhagaa. Garuu gammachuun keenya guutuu yoo ta'e itti fufatu. Akkuma nageenya sanaan itti fufna ture sana. Hir'uu waan ta'eef gammachuun keenya sagalee Waaqayyoo yeroo dubbatamu baay'ee gammannaa achi booddee immoo hin jiru jechuudha. Lafa dhagaa jechuun fakkeenya namoota yeroo dubbii sagalee Waaqayyoo dhagaan baay'ee gammadu. Garuu sanyichi maalirra bu'e? Dhagaarra waan bu'eef hundee gadi hin fageeffanne. Waan nama dhibu garuu warri kun xiqqoo ni turu. Dubbii Waaqayyoo keessa ni tura. Kutaa kana gaafa dubbifattan xiqqoo yeroo xiqqoo booddee jedha. Sanyii wanti faca'eetu hidda gadi waan hin fageeffanneef hin gogaa'e. Maal ta'e faayidaa?
yeroodhaaf hin dhaabbatu warreen kun yeroodhaaf hin dhaabbatu dubbii waaqayyo dhaga'u mana waaqayyo dhaqu dadhabaa turanii hin gammadu yeroodhaaf hin gammadu gammachuun isaanii garuu guutuu ta'e itti fufu waaqayyo hafuura kana nurraa cabsu ameen jedhaa gas mee harka keessan ol qabame maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin hafuurri kun nurraa kan golgolaa'ee ta'u hafuura kana jechuudha achume akka jiraannu godhu dubbii waaqayyo yeroo dhagaan hin gammadu garuu gammachuun isaanii irraa afaan ta'u irraa afaan maalii ture guutuuyyuu ta'u maqaa waaqayyo eebbifamu gammachuu guutuu jechuun gammachuu yeroo hundumaa bakka hundumaatti kiristaana hundumaa barbaachisu jechuudha gammachuu yeroo hundumaa bakka hundumaa kiristaana hundumaa barbaachisu jechuudha Yesuus gooftaadha ameen eenyutti gammanna nu Yesuus irraan kan hafe waan tokko hin qabnu maqaa waaqayyo eebbifamu haleluuyaa nuyi warra gara isaa ilaalanidha ani yeroon gara kee ilaalu nan quufadha mitiire daawwit nan quufa'e maqaa waaqayyo eebbifamu egaa warreen kun dubbii sagalee waaqayyoon dhaga'u garuu hin gammadu yeroodhaaf hin dhaabbatu jedhee maal jedha beektu sababii dubbichaatiif maaltu dhufa beektu gammadaniiru isaan fudhataniiru waan ta'eef sababii dubbichaatiif ari'ataman dhufaa qoraattii jechuun biyya lafaati miti warra akka qoraattiif baala waraantaa gidduutti sin erga jedhamti Yesuus Kiristoos bartoota isaanii kazanii dubbate sababii dubbichaatiif rakkinni jibbamuu yommuu isaan irra ga'u achumaan gufatudha macaafni qulqulluu bakka sana dubbifadha sababii dubbichaatiif jechuudha dubbii waaqayyootti waan gammanneef qorumsi hin jiru jechuun hin jiru maal jedha macaafni qulqulluu sababii dubbichaatiif gammadanii fudhatanii sababii dubbichaatiif qorumsi jira lolli jira jibbamuun jira ari'atamuun jira yommuu sana gufatu maqaan waaqayyo eebbifamu haleluuyaa waaqayyo isa kana nu haa oolchu ameen yaa waaqayyo na oolcheedha dubbii kee keessatti akka yeroo hundumaa hafuuf na gargaareedha mee jecha kana dubbadha maqaa Yesuus Kiristoosin gammachuun keessan guutuu haa ta'u haleluuyaa maqaan waaqayyo eebbifamu yeroodhaaf dhaabbatu okay Maarqos boqonnaa 4 lakkoofsa 15 immoo 4:18 lafa qoraattii keessa biqile inni biqilee eessatti biqilee qoraattii gidduu isa lafa dhagaa maal jenna qorumsatu sababii dubbichaatiif dhufee nutti bu'ee yeroo sana gufannaa inni qoraattii keessatti biqile moo maalidha beektus dubbii waaqayyo dhageenyeerra zeen maaltu dhufu yaaddoon biyya lafaa gowwoomsaan sooruma qabeenya qabaanne jechuudha qabeenyi nu gowwoomsa jechuudha inni kan biraa qajeellaan adda addaa qajeellaan foonii maal godhu isaan huunaan ijatuun godhatin hafe mee biqilaa ma qoraattii gidduu ilaala biqilaan qoraattii gidduu gaafa qilleensi raasu karaa meeqaan waraanamattanii yaaddu karaa hundumaa waraanama gaafa asitti yoo raase asii waraanama asiinis waraanama achi yoo ta'e numa waraanama argitani maqaan waaqayyo eebbifamu ameen haleluuyaa ijji sitti faca'e kun isa hudhee daraaruu haa ta'u ameen jedhama laannama haleluuyaa ijji sitti faca'aa jiru kun isa hudhee daraaruu haa ta'u inni akkati huuteen daraarreef inni si hudhu maqaa Yesuusin haruuf ta'u ameen haleluuyaa Yesuus bara baraan gooftaadha ameen gowwoomsaan biyya lafaa jiraaree sirriitti jira yaaddoon biyya lafaa yaadna miti waan baay'ee yaadna yaaddoo biyya lafaa jechuun ba'a waan nyaannu waan uffatu wantoota baay'eetu jira warroonni kun jiraannaan gammachuu keenya hatuusan gammachuu keenya hir'isu jechuudha waaqayyo nu haa gargaaru ameen haleluuyaa inni kan biraan immoo maalidha yaaddoo biyya lafaa jireera gowwoomsaan sooruma yoo qabeenya nuu kennes garbicha waaqayyo tokko takka jedhamiti qabaadde akka irraa baatee akkas yakke dhabee immoo akka ammas yakkine bakka akkuma ta'utti naa kenne eenyutu akka jedhe daawit akka jedhe 27 lakkoofsa 4 irratti immoo maal jedha beektu ani waaqayyo waan tokkicha nan kadhadhaa jedhamati isas argachuu nan barbaada innis bara jireenya koo hundumaa mana waaqayyo keessa jiraachuudha gaarummaa waaqayyo hojjetu ilaaluudha yoo gammachuu keenya Yesuusitti guutuu ta'e asii gadi ba'uu hin dandeenyu mana waaqayyo keessatti xumura gammachuu keenya Yesuusitti guutuu taanaan maal laallaree gammachuun keenya waasi biyya lafaa keessa iddoo dhannu waan hin qabneef asumatti xumura bara baraaf mana waaqayyo keessatti hafa haleluuyaa isas argachuu nan barbaada argitani gowwoomsaan soorumaa kajeellaan adda addaa isa kana jechuudha kan dhaloota keenya mancaasa waaqayyo kanarratti ganama kana mo'icha nuuf kenna okay isa hudhaatti si hudhu waaqayyo sirraa hadaaku jedheen barreessa walitti dubbadhaan isa hudhaatti si hudhodhaan waaqayyo sirraa hadaakoodhaan biqilaan tokko yoo hudhe malee daraara sirrii miti hudhee daraara miti yaaddoo qoraattiin biyya lafaa gaafa hudhu ijaan godhatiin hafe
Otuu qoraattiin sun hin uune ta'ee ija godhata, hin daraaraa ija godhata. Ija buusna jechuudha. Amma Phaawulos ija buusee deema. Ija qaba Phaawulos. Tajaajilli isaa ija qaba. Jireenyi isaa ija qaba jechuudha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Isa hudhaatti nuudhu Waaqayyo nurraa aadaa goome. Haaleluyyaa. Hudhaatti kan ija godhanneef kan nuudhu jechuudha. Hafuura keenya kan kadhannaa keenya kan yeroon koo deemaa jiran itti fakkaata. Okay. Waa'ee lafa gaarii jechuun warra dubbii sagalechaatiin jiraatan hojiirra oolchan kaan dachaa 30, 60, 90 godhatan jedha. Waaqayyo warra lafa gaarii lapheen isaanii warra lafa gaarii qabu warra sagalee Waaqayyo keessatti faca'ee biqilee ija gaarii godhatu Waaqayyo nu haa godhu. Ameen. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Yesuus keenya bara baraan gooftaa. Qabxii koo dubbadhee taa'uudhaaf Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuuf jedheta. Tokkodha warri qabachaa jirtan. Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuuf tokkoffaa Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuuf wangeela dhaga'uu fi hojiirra oolchuu qabu. Yookaan immoo dubbii Waaqayyoo dhaga'uu qabu. Qabatanii ture yaada. Wangeela isa humna Waaqayyoo ta'e dhaga'uu fi hojiirra oolchuu yookaan immoo wangeela dhaga'uu fi hojiirra oolchuu. Ishee hojiirra oolchuu jettus duukaa barreessa. Maqaan Waaqa keenyaa eebbifamu. Yesuusitti gammachuu qabaachuudhaaf humna Waaqayyoo isa ta'e wangeela maal gochuu qabna? Dhageenya hojiirra oolchuu qabna. Waaqayyo immoo kanatti nu gargaara. Kanarran turu qabxii 5 tokko jira waan ta'eef. Waaqayyo isa kanatti nu gargaara. Maaliif beektu? Yaaqoob 1:22 irratti hundi keessan akka beektu warra dubbicha hojiirra oolchan ta'a malee dhaga'uu duwwaadhaan warra bara keessan fixan hin ta'inaa. Warra dhaga'uu duwwaadhaan of gowwoomsan hin ta'inaa. Argitanii? Warra dhaga'uu qofaadhaan waan nama dhibu Hizqeel keessatti keessuma Hizqeel 3 boqonnaa 7 Hizqeel 3:7 irratti sabni Israa'el amma Waaqayyoon dhaga'uu dhiisuun cubbu. Waaqayyoon dhageenyee hojii isanii nuun jedhe hojiirra oolchuu dhiisuunis maali? Cubbuudha. Hojiitti ni qabne waan ta'eef. Sabni Israa'el garuu Hizqeel boqonnaa 3 lakkoofsa 7 gaafa dubbiftan isaan immoo maal godhan? Waaqayyo maal dhaga'uu didan? Cirma isaa dhaga'uu didan. Maal jedhe Waaqayyo? Sabni kun dhaggeedha. Inni dhaga'uu didee jedhee dubbata. 3:7 gaafa ilaalta. Jechuudha kana barreessa jira. Sabni kun dhaga'uu didee jedhee Hizqeel. Isaan dhaggeedha nan dhaga'an jedhee dubbata. Gammachuun keessan guutuu ta'uudhaaf dubbii Waaqayyoo kana dhaga'a. Ameen. Wangeela kana dhaga'a. Isa dhageessan kana immoo hojiirra oolcha. Isa dhagee kana immoo hojiirra oolcha. Ameen. Haleluuyaa. Mirga keessan natti qaba. Isa dubbachaa jirtu hojiirra oolchinaan jedha. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Argitan isa kana bakka jireenya. Isa kana hojiitti jijjiiru. Dhaga'uudhaan hin dhageenya. Bara baay'ee dhageenya dhugumadhaa hojiitti jijjiiru. Waaqayyo immoo nu gargaara. Hojiitti jijjiiruudhaaf immoo dandeettiin keenya ulaagaa miti. Ayyaana Waaqayyoo kadhachuu qaba. Isa kanatti dhumna. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Egaa boqu jabeeyyii ta'uu qabnu jechuudha. Waaqayyoon dhaga'uu jechuun boqu jabeeyyii ta'uu dhiisuu jechuudha. Waaqayyoon dhageenya isa dhageenya humna goona. Nooyi fudhachuu dandeessu Waaqayyoon dhagee dhaloonni Waaqayyoon hin dhageenye. Iyyaasuu fudhachuu dandeessu haalli jiru bitatti galennaan anaaf manni koo Waaqayyo waaqessi dhaloota keessaa mana isaatti galee Waaqayyo waaqessi. Inni kaane akka barbaade ta'a argitan hin dhagee. Nooyi yeroo yaadamnedha yeroon sun yeroo namni itti qoosu Waaqayyoon dhagee bidiruu sokaa yeroon sun duumessuu jiru waan tokko iyyuu hin dhagee. Abrahaam daddafee dubbachaa jira. Abrahaam mucaa tokkitti qabu naa kenni jennaan siifan kennadhe. Hin dhagee. Yeroo mucaa sana gorra'uudhaaf ka'u waan amanu qaba. Guyyaa warri du'an du'aa gaariitti naa deebi'e. Kanaafuu sanna godhu isa kenna waan ta'eef. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Waaqayyoon dhaga'a. Okay, inni lammaffaan Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuudhaaf amanuu qabu. Argite? Amanuu qabu. Kana yeroo darbe dubbachaa turreerra amanuu. Yesuusitti, wangeelatti amanuu qabu. Yeroo sana gammachuun keenya guutuu ta'a. Yesuusitti amanuu qabu. Nama simbira jira akka qabaate Yesuusin argite taadhaan. Badeegaa Yesuusin argite taadhaan. Yesuusin hin argine. Sin argitanii qaama hin argine. Garuu dhugaa otuun hin argine itti amana Yesuus. Ameen jedhame. Akkasii. Dhugaa otuu ani hin argine itti amana ibsa dhaba.
mirga keessa hordofaa takkan jedhe jedhame ani dhaame dhugaan utuu ani hin argine taman Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo jedha. Amantiidha. Namoonni baay'een gaafa dubbatanii amantiin harka ittiin Waaqayyoo irraa fudhannudha. Barreessitoonni baay'een tarreeffama. Namoonni baay'een gaafa dubbatan harka amantii sanaa fudhanna Waaqayyoo. Wantoota baay'eetu jira. Gammachuun keenya guutuu ta'uudhaaf Yesuusitti amanuu qabna. Isanni jedhee wangeelatti dubbadheera bara. Yesuusitti wangeelatti amanuu qabna. Yesuus ko bartoota isaa maal jedhe? Masiina jira. Kunoo ganda sana jira. Yoo isin jedha maaliin godhinaa? Namaniinaa fudhatanii. Phaawulos immoo maal jedhe? Isa namni isinitti lallabe alatti namni biraa yoo dhufe isinitti lallabe fudhadhaa jedheera. Fudhatiinaa namaniinaa fudhatiinaa inni wangeela isa kan biraati. Amanuu qabna gaa Yesuusitti jecha isaatti amanuu qabna. Wantoota baay'eetu jira asirratti. Afur irratti maal jedha Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 14 egaa nuyi si'achi sagalee kana baay'een jaalladha. Egaa nuyi si'achi ijoolleedhaan asiif achi rukutu. Warra qilleensa barsiisaa namoota xaarotaatiin haxxummaa isaan isa gowwoomsaadhaan raawwatamuunis fudhataman hin taane. Mee ameen jedha sagalee kanarratti. Ijoolleedhaan asiif achi rukutu warra namanne jechuudha. Warra barsiisan maal jedha qilleensa dhumaayyuu. Qilleensa barsiisa namoota xaarotaatiin warra asiif achi hungulaalaman hin taane. Maal jedha haxxummaa isaanii isa gowwoomsaadhaanis raawwatamne hin fudhatamne. Warri Yesuusitti amanan akkas. Maqaan Waaqa keenyaa bara baraan eebbifamu. Waaqayyo immoo nu haa gargaaru. Ameen. Yesuusitti amanuu qabna bakka. Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 24 irratti maal jedha waa'ee qilleensichaa dubbata. Asii maal jedha qilleensa barsiisa namoota xaarotaatiin kan jedhu isinitti meera isaan fudhatamuu hin qabne. Luqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 24 immoo Yesuus qilleensichaa fi bishaanichaa isa hunkuramaa ture sana ifate. Seenaa kana beektu amma fakkeenyaaf yoo dubbadhe yeroo tu deema. Yesuus tu kaan ceenaa jedha bartoota. Miti hin ceena naa bidiruutti nama inni immoo keessa dha. Amantii isaanii ilaala jechuudha. Amanuudha. Amanu. Achi booddee maal godhe? Qilleensitti ka'e bakka galaana irratti. Yoo jedha bakka barsiisaa duuneerra amma barsiisaa duuneerra jedha maqaa Yesuusiin gab jedhetu jedhama. Amantii. Waaqayyo nu gargaaru. Ameen. Amantii dhabina gootee Waaqayyo nu gargaaru. Waaqayyo isin gargaaru. Achi booddee qilleensi jabaan gaafatti dhufu. Maqaa Yesuusiin ifachuudha Yesuusiin irraa kaasu. Jechuun doonni rafee dammaqsu. Hamma iyyan sana tu ifataniiru ta'e. Gitanii amantii isaanii yaa barsiisa amma jedhan gab jedhe maqaa Yesuusiin yoo jedhan gaarii ture. Inni isaanii ilaaluufi. Inni otuu isaan bidiruutti ejjatiin akka qilleensa irratti qabu waan nama dhibu. Amantii isaanii fattashe. Maal jedhe numarooti gadi siqee meerre amantiin keessan jedhe. Iddoo nama dubbisa argitanii Yesuus qilleensichaa fi bishaanichaa isa hunkuramaa sana maal godhu inni fate gabiin hin ta'e. Dinqisiifatan isaan. Namoonni baay'ee Yesuusitti namanan dinqisiifachaa jiraatu Yesuusi. Hin dinqisiifatu dhufanii akka Faarisoota. Asumatti dhalate miti. Obboleessa intiniiti miti. Faarisoota. Akkas itti amanaa dinqisiifattanii galinaa Yesuusitti. Itti amanaasa. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Warra dinqii lakkaa'uu dhumne miti. Yesuus Kiristoos waan hundumaa gochuu danda'a. Itti yoo amanne garuu nama amanuu wanti hundumtuu nama amanuu wanti hundumtuu biyyi lafaa kun bidiruu bartoonni keessa taa'anii iyyan kana natti fakkaate jedheen barreessa. Biyyi lafaa kun bidiruu bartoonni sun keessa taa'anii iyyan. Lolli isa natti fakkaate gaafa yaadu. Biyyi lafaa kun bidiruu bartoonni keessa taa'anii intinitti keessa aanitti keessa. Nuyi amma akkas jechuudha la. Isa natti fakkaate. Kanaafuu nuyi maal gochuu qabna? Amantiinaan dhaabachuu qabna. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Amantiin immoo gatii nama baasisa. Daawit maal jedha? Faarsaa 116 lakkoofsa 10 gaafa dhattanii dubbifatan yeroon guddisee baay'ee rakkadheera jedhettiyyuu ani amantii koo nan eeggadhe. Argitanii? Wanti natti dhufe sunis amantii koo nagachisiisu ture. Ani garuu maal godha? Guddisee rakkadheera jechuudha kana jedha. 116 lakkoofsa 10 yeroon guddisee baay'ee rakkadheera jedhetti amantii koo nan eeggadhe. Phaawulos immoo maal jedha? Warri kaan amantii isaanii caccaba markabaa godhan jedha. Markabni fayyaa ni ceesisa jechuudha. Markabni fayyaa wantoota baay'ee boofasa ta'uu maali sana maqabee nama gadhiifne kana naachisa ta'uu irruma si gabarsa. Fayyaadha taana. Markabni caccabaan garuu jiru. Amantii jechuun akkas. Waaqayyo nu gargaaru. Inni sadaffaan abdii qabaachuu qabna. Abdii qabaachuu qabna. Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuudhaaf abdii qabaachuu qabna. Abdii. Kanarratti waan baay'ee haasa'uu dandeenya. Kutaan keenya illee as keessanii seenachaa. Abdiin raafamu. Kan dukkanoo Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuu qaba. Yeroo tokko
eenyu Yohaannis Cuuphaatu waa'ee Yesuusin lallabaa ture akkuma Yesuus bartoota qaban isa biyya. Guyyaa tokko qabamee hidhama. Gaafa hidhamu Maatiyos boqonnaa 11 irraa argachuu dandeessu. Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraa kaastanii gaafa dubbifattan ni argattu. Guyyaa tokko itti gale mana hidhaatti gale. Mana hidhaatti gaafa galu bartoota isaa keessaa namoota lama natti fakkaata. Gara Yesuusitti argee Simoo kan dhufuuf jiru kan biraa eeggannu jedhe. Haalaan keessa jiru haala gaarii miti. Yesuus Kiristoos maal jedhe kan du'an hin ka'u kan jaaman hin argu wantoota baay'ee dubbateetu. Waa'ee gootiif abdiin kutanne gammachuu akkamii qaba. Ameen haleluuyaa. Nama sin bira jiru harka qabaatee waa'ee keetiif abdii kutachuu dandeessadhaan. Nama laaltee abdii kutachuu dandeessadhaan. Qabeenya laaltee abdii kutachuu dandeessadhaan. Yesuusitti garuu abdiin kutatin jedhaan. Baay'ee abdii kutachuu dandeessa. Garuu Yesuusitti abdiin hin kutatamu. Yesuusitti moo? Yesuusitti abdiin hin kutatamu. Warra adiis warra gurraachas hundumaa isaa dhanna isaatti cubbuu addunyaa kana ardii torba biyyoota gara 200 kan jiru. Kana hundumaa fuudhee isa nutti hin toliin sana cinqaarsuu isaatiin iddoo isaatii balleesseera. Haleluuyaa. Kanarra maalitti abdii kutannaare? Waan nama dhibu akkasumatti immoo nu dhiibne hafuura qulqulluu nuu kenne. Hafuura qulqulluu qofaa immoo nuu kennee dhiibne jireenya bara baraa qabdu. Akka jedhu iddoo hin jiru jiraattu. Abdii kana caale maaltu jira? Maaltu jira waan tokko hin jiru. Kanarra kan caale waan tokko natti mul'atu na. Waan barbaaddan itti abdii kutattu. Nama eeggattanii akkasiin eeggattan hin ta'u namni. Abdii kutatu yeroo isa. Garuu Yesuus Kiristoos isa siif jedhee qullaa buusetti abdiin kutatu. Isatti abdiin hin kutatamu. Haleluuyaa. Isatti immoo abdiin hin kutatamu. Sababiin isaa inni akka keenya iyyuu hin taane nuu gadi ta'e ilaalaa. Nuu gadi ta'e. Dhaloota isaarraa jalqabee gaafa laaltan nuu gadi ta'e. Akkaataan itti as dhufe gaafa laaltan. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Inni harka keenya nu haa qabu. Abdiin ijaan argamu abdii miti. Waan argamutti gammanna miti nu. Waan akkasuma jedhamti dubbii Waaqayyo. Abdiin ijaan argamu immoo abdii miti. Kiristaanonni waan hin argamnedha kan isaan abdatan. Amma fakkeenyaaf jireenya bara baraa gaafa dubbattanii biyya lafaatti qabdanii agarsiisuu hin dandeessan jireenya bara baraa. Maal barbaada biyya lafaa? Sanaan akkas taanaan nan dhaga'e. Amma abdiin ijaan argamu kan keenya miti. Abdiin ijaan hin argamne garuu kan keenya. Jireenya bara baraa isa qabnu kanaa namootatti agarsiisuu hin dandeenyu qabatamaatti nu. Garuu waan hin argamne tokko abdamna. Waan biyyi lafaan argine tokko. Biiftuu garasitti hoolichaa wajjin bara baraaf jiraachuudhaaf gammachuun keenya guutuudha isatti amee galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Haleluuyaa. Ulfaatu. Yohaannis isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 25 gaafa dubbifattan isa duraa Yohaannis 2:25 abdiin nu abdachiise isa kana jedha. Innis jireenya bara baraati. Ameen haleluuyaa. Jireenya bara baraa. Galanni isaa haa ta'u. Mereka keessan ol kaasaa sinan dubbachiisaa irraa inni abdii naa kenne amanamaadha. Dubbadha amma jecha kana inni abdii naa kenne amanamaadha. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 23 inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kottaa abdii keenya beeksisuutti jabaannee qabamna. Abdiin keenya maali? Jireenya bara baraati. Jireenya bara baraa akka qabnu maal gochuu qabna jechuudha. Beeksisuu qabna warra nageenyatti. Waaqayyoon keenya nu haa gargaaru. Gammachuun keenya Yesuusitti guutuu ta'uudhaaf inni arfaffaan jaalala dhugaa wal jaallachuu. Jaalala dhugaa. Isa kana Maarqos boqonnaa 11 lakkoofsa 1 hanga 11tti keessatti ilaaluu dandeenya. Jaalala dhugaa wal jaallachuu. Jaalalachuun baay'ee ulfaataadha jaalala. Addisuunis gaafa maarfatu du'a irra caala jaalallee. Anaan maaltu na dhiba beektu? Isa teessoo isaarraa gadi isa buuse. Yesuusin teessoo irraa kan gadi buuse maalidha beektu? Jaalala qofaadha. Filiiphoos boqonnaa 2 ulfina abbaa wajjin wal qixxeessatu qabu waaqarraa gadi buuse jaalala. Jaalala jechuun baay'ee hamma nu ibsuu hin dandeenya garas. Maaliin jedhama? Jaalala dhugaa akka wal jaallannu. Amma namoonni tokko waaqayyoon kona jaalladhaa dhimma namaan qabuun kunis jiraatu. Kun hin barbaachisu. Waaqayyo ko dhimma keenya fudhate dhimma isaanii jalqaba. Dhimma keenya fudhate miti jalqaba nu jaallate. Nuti isaan jaallanneedha. Isatu nu jaallate argitanii. Amma nuti hariiroon nuyi Waaqayyo wajjin qabnu bakka sirriidha. Yoo namni na jibbis anis dhimma isaan qabu. Inni dhimma koon qabu garuu Waaqayyo wajjin hariiroo koon na eeggadha yoo jenne. Hin ta'u ni kun maqaa Waaqayyo eebbifamu. Nuyi jaalala dhugaa waliif qabaachuu qabu. Yeroo sana maaltu nu gidduu jira? Waaqayyo.
erga keessan ol qaba waaqayyo jaalalaa iddoo jaalalli jiru immoo sajjira inni wal jaallanna waaqayyo nu jiru suma kan inni yoo ofirra dabarsee nu jaallate waan ta'e wal jaallachuu qaba jaalala walitti agarsiisuu qaba kan maqaa waaqayyo eebbisu waaqayyo jaalalli yesuusii waaqarraa jaalalli yesuusii waaqarraa gadi buuse jaalalli waaqayyo daangaa qabu yesuus ofii isaa caalaa nu jaallate wantoota kana jechuudha yesuus ofii isaa caalaa nu jaallate waaqarraa gadi bu'ee jaalala nuuf qabu nutti agarsiisa maal jedha Yohaannis duraa boqonnaa 3:1 abbaan jaalala attamii akka nu jaallate mee ilaalaa abbaan jaalala attamii akka nu jaallate mee ilaalaa jedha waaqayyo tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate tokkicha ilma isaa irra nu jaallate jechuudha akkasii nuuf kenne waan ta'eef isaaf galatu haleluuyaa maqaan waaqayyo eebbifamu egaa jaalalli yesuusii waan baay'ee godheera nu jaallachuudhaaf inni waan baay'ee ta'e gaafa laallu Filiiphisiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 5 kaaseen dubbisa yaada garaa isa Kiristoos qabu ture qabaadha inni bifa waaqayyummaatiin utuma jiru ulfina waaqayyummaa isa abbaa wajjin wal isa qixxeessu wanta qabatanii itti hafanitti lakkoofu ilaala jaalalaaf kun ulfina maalii qaba ulfina waaqayyummaa abbaa wajjin wal isa qixxeessu qaba garuu kana maal godha waan qabatanii hafanitti lakkoofni gaafa gadi dhufu inni ulfina sana gadi dhiisee akka waan tokkotti illee galleef godha bifa garbummaa hin fudhate fakkaattii namummaatiin hin dhalate waan hundumaanis nama ta'e argame kana hundumaa kan godhe jaalala foon keenya kana fudhate dadhabbina foon keenya kana fudhatee gara keenya laalame ulfina abbaa wajjin wal isa qixxeessu hundumaa inni dhiiseedha yesuusin jaalalli wanta inni hin goone qabu qullaa isaa nuuf dhaabate wantoota baay'ee tasirra jira yesuus ulfina qabu caalaatti lubbuu keenya caalsifate kana barreeffadha yesuus ulfina qabu caalaatti lubbuu keenya caalsifate kana barbaacha gadi teessoo isa qulqulluu isa ergamoonni iyyuu ilaaluudhaaf hawwan isa namni tokko illee itti hin dhiyaanne haleluuyaa sana keessa jiraachuurra warra badan warra dukkanaa'oo kana barbaachaaf waaqarraa bu'ame maqaan waaqayyoo eebbifamu ilaa erganni waaqarraa nu bu'ee nu barbaade eenyutti gammachuu guutuu qabna ree Yesuus ameen haleluuyaa Yesuusumatti gammachuu guutuu qaba Filiiphoos boqonnaa 2 lakkoofsa 2 yaada garaa maal jedha egaa Yesuus Kiristoos gaafa biyya lafaa kanarra dhufee gammachuu waaqayyo abbaa fiixaan baase ishee kana qofaan dubbadhee ta'a Yesuus Kiristoos gaafa dhufee gammachuu waaqayyo abbaa maal godhee fiixaan baase gaafa Yohaannis biratti qabame sana beekumti ture samiin banamee elaa inni kun ilma koo jaallatamaa gammachuun koo isaa irraawwatama yookaan isaan fiixaan baay'ee dubbata argitanii unumoo maal gochuu qabna beektu gammachuu Yesuus Kiristoos fiixaan ba'a ameen anaafati gammachuu Yesuus Kiristoos fiixaan baafna waliin jedha namni tokko fakkeenyaaf akkasiin barbaadetti istaandardii irratti sin argu barbaadetti gaafa sin argu sinitti dadhabee hin gammadu Yesuus Kiristoos nutti dadhabee jilbaan deemee qullaa nuu garafamee gammachuun isaa gaafa nuyi akka isaa taanudha gaafa nu qulqulloomne akka qulqulluu ta'e isinis akka jedhasan akka ibsa isinis ifa biyya lafaatti nu haa gargaaru waaqayyo ameen haleluuyaa galanni isaa haa ta'u egaa waan tokkotu jira ajee qaarti fakkaata Paawulos garbicha waaqayyoo waan arguu fedhu qaba gammachuu Paawulos fakkeenyummaa Yesuus Kiristoos fudhata Yesuus Kiristoos immoo gammachuu waaqayyo abbaa fiixaan baase waan tokkoon isinitti hima Paawulos immoo gammachuu Yesuus Kiristoos fiixaan baaseera waan namoota duukaa turerraa waan dheebotee qaba ture Paawulos mee Filiiphoos boqonnaa 2 lakkoofsa 2 wangeelaa nu dubbistu simbira jedhamu 2 lakkoofsa 2 nan dubbisa hanga isaan faafatanitti yeroo qusachuudhaaf egaa karaa Kiristoos wal gorsuun tokko jaalala isaatiin wal jabeessuun 2 karaa fuula qulqulluu tokkummaa qabaachuun 3 gara laafinaan namaaf yaaduun nuuf kenname lakkoofsa 2 irraa jalqabee dubbisa ammas isin warra yaada garaa tokko ta'uudhaan jaalala tokko qabaachuudhaan yaada walitti dabalatanii tokko ta'uudhaan yaada tokkotti waliif galuudhaan gammachuu koo fiixaan abbaasaa eenyutu akka jedha gammachuu koo akkamitti fiixaan abbaasaa Paawulos takka jedha baasee
Phaawulos maal jedhee barreessaa? Lamarraa kaasee dubbisala. Maal isiniin jedhani? Phaawulos Yesuusin na fakkaata waan ta'eef na fakkaata. Dhibbaa dhibbatti kana barreessa. Anaan fakkaata. Gammachuun Phaawulos waan inni ittiin fiixaan ba'u isinitti. Maal jedhee dubbata lakkoofsa lamarratti maal jedhaa? Tokko yaada garaa tokko ta'uudhaan. Maal jenneerraa maal jedhatti dubbachaa jirran jaalala dhugaa waliin qabaachuudhaan jennee miti. Maal gochuu qabna beektuu kiristaanota hundumti keenya iyyuu yaada garaa tokko. Yaada garaa isa gadi fagoochuudha. Yaada garaa jechuun baay'ee ulfaataadha. Garuu yaadni garaa keenya gaafa tokko ta'e miidhagina tokko. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yaada garaa tokko ta'uudhaan, jaalala tokko qabaachuudhaan, yaada walitti dabalatanii tokko ta'uudhaan, yaada tokkotti waliif galuudhaan gammachuun koo fiixaan naa baasaa jedhe Phaawulos. Gammachuun koo kanaan fiixaan baa jedhe Phaawulos. Waaqayyo abbaan immoo maal jedhe? Gammachuun koo karaa Yesuus Kiristoosiin fiixaan baa jedhe. Ani akkasitti isin arguun barbaadan. Maaliin? Yaada garaa tokko, jaalala tokko, yaada walitti dabalatanii yaadni keessan tokko ta'ee yaada tokkotti immoo walii galtanii yoo isin arge gammachuun koo guutuudha fiixaan baa jedhe. Waaqayyo immoo nu haa gargaarame. Sagaleen kun nurratti ta'u. Sagalee kanarratti harka keessa walitti buusaa galateeffadha Waaqayyo. Okay, inni shanaffaa fi inni dhumaa Yesuusitti gammachuu guutuu qabaachuudhaaf kadhachuu qabna. Kadhannaa ishee jettu dubbadhaa. Saatiin koo akka ga'e natti maali? Kadhachuu qabna. Waaqayyoon kadhachuu qabna. Waaqayyoon kadhannaani karaa nuyi Waaqayyoon ittiin arginuudha. Baay'een keessan beektu Waaqayyoon arguu yoo barbaadde kadhadhu jedhu Waaqayyoon gaafa barreessan. Of arguu yoo barbaadde immoo baradhu. Waaqayyoon arguu yoo barbaadde kadhadhu. Of arguu yoo barbaadde baradhu. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Kadhannaani barumsaan miti. Jechuun namni nu barsiisee kadhanna miti. Kadhannaa baruudhaaf jalqaba inni tokkoffaan kadhachuu qaba. Kanuma bakka. Kadhannaa baruudhaaf nama rool moodelii godhannu hin qabnu. Yesuus Kiristoos iyyuu kadhachaa ture miti waaqa guutuu ta'e nama guutuu ta'etu jiru laala. Nummoo dhibbaa dhibbatti maal? Nama guutuu dhagaa. Kadhachuun maal? Sirriitti nu barbaachisa waan ta'eef. Kadhachuudhaafi barachuun nu barbaachisa. Barnoota biyya lafaa barannee waa'ee kadhannaa barannee Waaqayyo Yesuusiif saganne yookaan Waaqayyoon kadhanna miti lakki. Akkasumatti. Kadhachuudhaaf kadhachuu matu barbaachisa. Jechuun akkatti ibsuudhaaf isheen akkas jedhe. Kadhachuudhaaf kadhachuu qabdu. Yoo kadhattan akkaataa kadhannaa isinii kennama achi keessa jechuu goote akkasitti na hubadha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Solomoon ilaaluu dandeessu waan baay'een kadhannee Solomoon jechuun mootiidha miti mootiidha maal jedhe aangoo irra jira. Saba kana bulchuudhaaf amma inni barachuu danda'a miti ogummaa biyya lafaa maali qabeenya qabu. Iddoo barachuu danda'a ture. Waan hundumaa gochuu danda'a ture bakka yuunivarsiitii barsiisonni akkamii dhaqanii barsiisuu danda'u ture. Garuu kan hin kadhanne kanas hin goone maal jedhe abbaa koo wajjin turteetta ani waan tokko hin qabu muuxannoo waan tokko hin beeku garuu waan tokko si kadhadha saba kana geggeessuudhaaf maal naa godhe hubannaaf ogummaa naa kenne kadhannaa dhiigira kadhattee badhaadhummaa wajjin kenne Waaqayyo nu gargaaru. Ameen haleluuyaa. Wantoota baay'eetu jira kadhannaa addaan hin cinne kadhachuu qabu. Yesuus humna kadhannaatiin seexana mo'e kana beektu guyyaa 40 kan fudhatama lolamaa ture garuu humna kadhannaatiin Yesuus kan inni kadhate nu barsiisuuf akka ta'e. Daani'el guyyaatti yeroo 3 kadhataa hafuura hundumaa irra caalutu sarara ture. Abjuu namoonni hiikuu hin dandeenyetu harka isaatti kennamaa ture yookaan hiikaa ture jechuudha. Yohaannis 16 lakkoofsa 24 gaafa ilaaltan Yohaannis 16:24 qabadha. Yohaannis 16:24 gammachuun keessan guutuu akka ta'uuf kadhadhaa. Inni bakka fite maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Gammachuun keessan akka guutuu ta'u maal godhaa? Kadhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Olkaana Waaqayyoo kadhadhaa.